Amma sagantaan ka afaan Amaaraatii itti bartuu afaan Amaaraa baafadhu. Lakki barsiisaa, ani afaan Amaaraan barbaadu, afaan Amaaraa nan barsiisin. Afaan Amaaraa afaan biyyaalessaa waan ta'eef dirqama keeti barachuun akkamitti dhiisuu dandeetta? Barsiisaa, na barsiista taanaan afaan an barachuu barbaadu afaan Ingilizii, afaan Faransaay, afaan Jarmanfaa, afaan Turkii, afaan Arabaa, afaan gurguddaa addunyaa ka ta'e kannin barachuu barbaada malee ani afaan biyya keessaa afaan Amaaraan baradhu, afaan Oromoo qofa baradha afaan biyya keessaa. Hin baratta, hin baratta, dirqama keeti. Hin baradhu, hin baradhu, mirga kiyya. Ni baratta. Hin baradhu. Abbaan kan kee yoo ati ka barumsa diddu taate akka dirqamaan si barsiisu natti hime waan taateef ulee si ciree dirqamaan si barsiisa. Abbaan kiyya yoo inni sirnaan sin barsiisne taate hin ari'a natti himi waan naan jedheef anillee galee itti si himee akka hujirraa si ari'u si goosisa. Amma oduu biraa nurraa dhiisiitii gara barumsaa haa deemnuutii na wajjin jedhi. A. A. Ma. Ma. Ri. Ri. Nya. Nya. Amaarinyaa. Amaanyanya. Amaarinyaa. Amaanyanya. Amaarinyaa. Amaanyanyanya. Amaarinyaa jedhi siin jedhaa jira barra maali nyanyaa natti kaayitu amaarinyaa jedhi. Hin baradhuu siin jedhaa jira bar. Dirqamaan sammuu tiyya taatee naaf hubattee arraba kiyya taatee naa dubbachuu hedda moo akkam godhuu heddaati? Wayyaa garaa kiyya har'a maaluma ta'ee akkanatti na bokoka. Uu. Of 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 of. Maali maaltu sitti ajaa'ee uf uf jetta abboo fayyaa dhabde? Maaliif fayyaa dhaberee sitti nu dhufe garaa na dhukkube jettee ofirraa yaasaa jirta? Obboleessoo ani miliyeenara barra sihii hiyyeessa bututaa kana dhuufuun dureessaa akkamitti si ajoofti? Miliyeenaraa? Akkas taatu takkatti itti nu deebisi kaamee funyaanirra nu haa baatu.